Ashamaa harka fuunee jaalatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoonni seenaatu nageenyi koo kan jaalalaa kabajaa iddoo isin jirtan hundatti isin haa qaqqabu. Hadda viidiyoo biraa qabadhee isinii deebi'ee jira. Viidiyoo qabadhee hadda isinii deebi'e obboleettii teenya suuraa ishee amma asirratti argitan tun daa'ima yookaan mucaa mana isaan jiruun itti walloltee akka manaa baatedha jechuudha. Hiriyaan ishee mana tokko wajjin hojjechaa turan, mana haadhaa waliin hojjechaa turan ammoo sagalee kanaaf suuraa ishee na ergitee jirti. Kanaaf ishiirraa dhageessanii bilis sagaleen ishiillee baay'ee hin dhageechisu. Walumaa galatti kaa namni mucayyoo tan argitan suuraa ishee baay'een asirra jira akkuma argitan kana jechuudha. Akka nuun geessan abdiin isinirraa qaba. Bilis adaraan isinin jedha waliif sheer godha. Waliif sheer godhaati nu beeksisaan isinin jedha galatooma. Gara ishiitti isin dabarsa. Hai seenii akkam jirta nagaa keetii ani jira galata Rabbii maaloo baay'een cinqamee jira akkasii akkana gargaartuu fi wanti na gargaartu jechuudha. Suuraan si ergituun jechuudha. Maqaan ishii Roobee Soorecha Baalchaa jedhamti. Roobee Soorecha Baalchaa jedhamti jechuudha. Micoon tuni Beerut keessa jiraatti ture. Beerut keessa yeroo jiraattu kana erga biyya kana dhuftee waggaa lama guutuuf deemti jechuudha. Biyyaans waggaa fi ji'a torba akkas taatee jirti. Garuu guyyaa akka biyya kanaatti Juulaay jedhanii kayyaman jechuudha. Guyyaa 14 madaamin ishii fi madaamin tiyya obbolaa lamaan sila turaniif madaamin tiyyaa fi madaamin ishii obbolaa lamaanii haadha bira waliin hojjenna. Galgala immoo gara bullaa jechuudha. Guyyaa kaanitti masmararraa baddi sil bilbilaan ergana bira dhuftee torban guuttee kanaan booda immoo bilbilarraa masmararraa naan dhabee jechuudha. Masmararraa dhabee guyyaa 3 bulee jechuudha. Masmararraa dhabamtee innaan lamaan keenya obbolaa lamaanitu nu fide garuu mana haadha isaaniitti immoo bakka tokkotti hojjenna bakka tokko bullaa garuu torbee saniif na bira dhufne jechuudha isheen. Torbee sanii na bira dhufne bilbilaan haasofna ture. Guyyaa sanbataa galgala haasofne guyyaa wiixataa immoo masmararraa badde jechuudha. Kanaafuu bilbilli ishee jaalata balaashee innamoo madaam isheetiin wal loltee bilbila irraa fuutee ta'e innamoo jedheetuman callisee jechuudha. Yeroon callisee guyyaa 3 ergan calliseen booda nan gaafadhe jechuudha. Haadha niitii ishee yookiin immoo kanaan bira galgala bira teenyu nan gaafadhe. Guyyaan kiisee yeroon gaafadhutti maallan jettee ishiin bar deemtee jirti baatee deemtee jirti naan jette jechuudha. Kanaafuu baatee deemtee jirti hoggaashinnaan jettu sanii micayyoo waliin waa'ee kana haasofne hin beeknu. Waa'ee galmiisa keenya haala kamiin akka gallu baay'ee biyyi kun baay'ee rakkina keessa jira. Haala kamiin akka gallu malee haala kamiin qarshii keenya akka ergannu malee kan haasofne waa'ee galmiisa kanaan haasofne sila hin beekneef baay'ee tokko dhiphadhee ture. Bilbilli ishee masmararraa hinuma badde. Kanaan booda haadha gaafannaan akkamitti baatee badde jennaan nuyi mana teenyee osoo jirru obbolaa lama taanee mana teenyee osoo jirru isheen mucaa xiqqaan hin jira. Mucaa sanii wal lolteetuma baatee baddee naan jette jedhe. Kanaan booda madaam ishee immoo bareedu san argee gaafadhee bilbilas gattee baatee hooma fudhattee hin baane biree. Hooma fudhattee hin baane harka ishee duwwaa baatee naan jette. Kanaafuu bilbilli isheettis manuma jira. Wanna tokko harkaan qabdu. Wanni tokko harka ishee irra hin jiru jechuudha. Akka isaan naan jedhanitti an ofii kootiin agarre jechuudha. Kanaan booda bakka nama argattee guyyaa kana nuu bilbiltii guyyaa kana nuu bilbiltii osoo jennu immoo intarneetiin jechuudha. Baadiyyaadhaa baadee jechuudha. Itoophiyaa keenya baadee jechuudha. Intarneetiin yeroo intarneetiin badutti bakka sammuu isheetiin bilbila oduun qabatiin hawwarra ishee bichaa sila qabdu keenya wallaalte gaxaritti immoo yookiin immoo biyyatti sammuudhaan qabdee qaxxitaa dawwaluu yookiin immoo daayirektii dawwaluu hin dandeessu ta'inna gaafa internetiin kaffatame nuu bilbilti jennee akkasumatti osoo cinqabnu
Kanaafuu seeniyee wannoo maatii isheetirratti bilbilachuu hin dandeenye jechuudha. Isheen ammoo naga'u sa'aatii kana ga'u maatii isheetirratti sin bilbilee ani jira sin jenne dhuguma akkuma isaan jedhan san baate moo akkasuma yookiin immoo isaan sobanii na attaallalan. Subaniin attaallalan ta'inna moo dhuguma baatee jirti ta'inna erga baatee immoo amma sa'aatii kana ga'u akkamitti maatii isheetirratti hin bilbilanne. Bilbila keenya bilbila hiriyoota ishee sammuudhaan hooqabuu baatte akkamitti bilbila maatii ishee bilbila harmee isheetii fi bilbila abbaa manaa ishee akkamitti bilbilanne isaan sammuudhaan hin qabdi sila ta'e nam beeka sila ta'e akkamitti isaan irratti hin bilbilanne kan jedhu sun baay'ee na dhiphisaa jira. Kanarraa amma sa'aatii kanarratti warri ishee haala hin taane keessa jiranii baay'ee tokko ulfaata. Ananum lammii biyya kootiitiin lammii Itoophiyaatiin kanan jedhuun miicoo tana karaa irratti irra yeroo arganii yookaan ofitti qabanii amma sa'aatii kana ga'u takka waliin jiraatte yookiin immoo karaa irra yookaan teessoo yeroo arganii adaraa akka nutti himtan akka bakka isheen jirtu suura isheetirree kaastanii akka gara keetitti nu erganii ati immoo akkanatti dabarsituun kabajaanan isi gaafadha. Na gargaaraadha sinin jedha hundi keessanuu warri lammii Itoophiyaa taatan micoontu bakka wannan jedhuun beeku namseedhaan jirti ta'in namoo namseedhaan hin jirtu bakka baay'ee tokko nama dhiphisa. Biyya dhaloonni ishee immoo haqaaqii biyya ishiin mattaawoqaatti baafatte jechuudha. Haqaaqii duukam jedhama. Biyyi isheen itti dhalatte immoo liiban cuqqaalaa jedhama jechuudha. Liiban cuqqaalaa jedhama biyyi itti dhalatte jechuudha. Biyya isheen jiraattu immoo haqaaqii duukam jedhama. Maqaan ishee Roobee Sooricha Baalchaa jedhama jechuudha. Suuraa kanas warri agartanii hundi keessanuu akka na gargaartan isiniin jedha. Warri miicoo tana argitan bakkuma argitanitti waggaa jiraattan akka na gargaartan isiniin jedha. Galatooma. Haay seenii akkam jirta nagaa keetii ani jira galata Rabbii maaloo baay'een cinqamee jira akkasii akka na gargaartuu fi wanti na gargaartu jechuudha.